abbaan isaanis kunoo asitti nu bira jiru. Isaanis aansi isaan dabarsuu barbaadan yoo jiraate carraan kennaaf. Infadda nama hedduu waan nama hin qabu. Kabisiraa kabajamaa. Haqa miciyoo biyya akka haqa caalutti akkana adara ani barsiifadhe loon erga bare aduutu biyu ana naa qabadha adaraan simbira kan wadde tabiraan qabu nagaan galaa mara kennu. Yaa biyyeessiif safuu hin nyaatte kaakichuu kana. Odoo oolchanii obboleettii koo qananii silaa si oolfanna ture. Maal goonarii akkatti si oolfannu dhabne. Garaan nu gubate obboleettii keenya qaalii. Waaqayyoon lubbuu kee mirga qulqullootaa nuuf haa boqachiisu. Waan jennu dhabne garaan nu gubate. Abbaa kee firoottan kee qofaa miti. Hunduma keenya uummata Oromoo hundatu garaan gubate. Duuti kee fi duuti haacee tokko nuti ta'e. Waaqayyoon dhiiga kee haa baasu. Waaqayyoon dhiiga kee lafa hin gatiin. Waaqayyoon gumaa kee lafa hin gatiin. Waaqayyoon dhugaa kee lafa hin gatiin. Qanu silas maal godhuree waa waaqa komatu. Silas namni gaariinis addunyaa kanarra jiraachuu hin danda'u. Namni gaariidha jettee addunyaa kanarratti qabattu hin jiru. Hin taa'u. Umrii isaa gabaabduudha. Kanaaf sitti gaabbate fakkaata. Qanoo koo ofitti muddamtee bar. Wanna sitti godhasan ofitti muddamte. Abbaan qananii akkas jedhe. Uummata Oromootti dhaammate adaraa. Adaraa uummata Oromoo. Mucayyoon kiyya boqattee jirti. Wanta ishiin boqatteen gumaa ishii naa baasaa akka haaceesanitti hinaalaa hin gatinaa jedhee himatee jira. Oromoo maarree gumaa obboleettii keenyaa kana, dhiiga obboleettii keenyaa kana, dhugaa obboleettii keenyaa kana waan isheen duuteen hundumti keessa sagalee taatanii fi akka baastan dhugaa Waaqayyoo jechuudha. Hedduu nama guba. Hedduu na gube ani maal akka ta'e hin beeku. Erga mucayyoon kun kaleessatti boqatteeti. Bakka duuti qanoo fi duuti haacee tokko natti bakka isaan lamaan akka waan dhiiga yookiin obboleewwanitti akkasitti na gube. Dhugaa Waaqaa isin jedha Rabbi. Namni yookiin maaliif mucayyoo kanallee miidiyaa irratti hin beeka malee qaaman hin beeku. Baay'ee tokko keessi kun dhukkube. Maal godhuree oolchuu hin danda'amu. Ayyaa biyyee nama nyaatte. Injirraan tun tanumaa barre. Injirra inneetuma addunyaa tanarratti waan badaa waan ija namaatti hin tolle amantaan kutaan gandaa wal qoodaa oolla. Qadoo koo ati galte kaa mana kee jireenyatti. Nagaan boqadhu haadhoo koo. Maatii keetiif Waaqayyo obsa isaaniif haa kennu. Jajjabina haa kennuuf maal goonare uummata Oromoo hundumaaf. Wanti godhan hin jiru qanoo koo silaa osoo galchanii siif haacee galchan. Maal godhu garuu hin dandeessan. Yaa biyyeen nanaati sima nyaatte ishee. Egaa obboloota koo wanta baay'ee nama gaddisiisu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanaalii kooti kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirta itti nageenya Waaqayyoo isin haa baay'atu. Akkam jirtu ana nagaa kooti galata Waaqayyoo isin jecha. Egaa hordoftoota koo akkuma argaa jirtanii gaggeessaa qanooti jechuudha. Nuti gaafa jirru wal yaadannu garuu gaafa duune hundumti namaayyuu wal yaadata maal akka ta'e hin beeku. Kas hin beeknes kas beekuuf si yaadata gaafa hin jirre. Garuu gaafa ati addunyaa kanarra jirtu immoo namni si beeku iyyuu osoo rakkatte rakkina keetu sin oolchan. Silaa si oolchu qanoo koo oolchuutu hin danda'amne. Osoo oolfatan ta'e uummanni siif yaa'e, obboleewwan si yaa'e, abboonni siif yaa'e, manguddoonni si yaa'e si oolfata ture. Garuu si oolfachuu hin dandeenye obboleettii koo. Maal godhuree wal gaggeechuu waanuma jirtu. Atis boqatte mana kee jireenyaa isaa boruu isa bara baraatti galteerta. Waaqayyoon lubbuu kee mirga qulqullootaa nuuf haa boqachiisu. Lubbuu kee amaaru. Wanna jennu dhabne qanoo koo dhugaa Rabbii obboloota koo
mucayyoo tana maal akka isheen taateen beeku durumarra nan jaaladha duruma maal akka isheen taateen beeku amma hin jaalatin dhugaa waaqayyo jechuudha isheen bakka dhugaa jirti anatu bakka dharaa jira bakka na dasti jetti viidiyoo ishee argisiisuma bakka nan laala baay'ee tokko laala maaliif akka isheen garaana nyaattu hin beeku baay'ee garaana nyaatti maaliif beektani akka namaan dubbattu akka namaa miidiyaa irratti ofii akkas minaamin hin jettu akka namaa ofii akka abbaddu moodelistiidha akkuma beekamtan akkuma uffata aadaa oromoo kan isheen hin beeksisne jiru waan baay'ee beeksiste jechuudha mucayyoon kun akkuma agartan yuunivarsiitiidhaa eebbifamtee baates osoo nyaatteen quufin osoo taphatteen quufin gara mana jireenya isheetti galte jechuudha. Kanaaf obboleewwan koo maali ilmi namaa hin boqatu miti garuu kan ishii kun addunyaatti ta'e. Namni gaafa dhibamee du'u maaliif dhibamee achi gargalchitee dhibee suni waa hunda jaallatteeti garuu mucayyoon kana tasatti ganama har'a viidiyoo waraabdee galgala yoo guyyaa viidiyoo waraabdee galgala yoo dhabamtu baay'ee tokko nama quba dhugaa rabbii jechuudha hedduu nama quba seenaa garaadha nama hin banneedha seenaan hirmi nyaatu jedhaa kan keellee hirmi nyaatu ayyuko ayi kichuu tana nama nyaatte biyyeen duree ta'eetti siin jettu hundumaa wal qixa nyaatti. Dhugaa addunyaan tun gisee tokko gaafa laaltee jettu addunyaan tun addunyuma ergisaa kana wajjin dhiphan. Addunyaa ergisaa kana wajjin biyya ormaa keessatti guban. Dhugaa waaqaa jechuudha bakka tabsaasii kuchechiista addunyaan tun. Maaliif haganuma kun jireenyi addunyaa tana haganuma daqiiqa akkatti wal biraa sekondii akkatti wal biraa dhabamnuuf garuu waan hamaa waan badaatti yaadaa wala guyyaa guutuu. Obboleewwan koo adaraa keessan waliin nyaatina dhugaa waaqayyo waan qabda wajjin nyaadhaa wal nyamatina amantaadhaan kutaadha wal qoodanii wal arabsina maaliif namoota gaafa biraa dubbanna waan baay'eetu jira waan mucayyoo kaarratti illee godhame osoo reeffishiitu biyyeen qammasin wanta hedduu taate jechuudha. Hedduu takka nama gaddisiisa baay'ee namatti dhagahama. Kanaaf aga jirtan wal jaaladhaa waliin arrabsinaa haganuma ishiin boqatteerti waan gaaris yaaddaniif waan badaas yaaddaniif namni waan badaa yaaddanis namni waan mucayyoo kanatti waan baay'ee yaadaa turtanis waaqayyoon immoo guyyaa keessan eeggatee isiniifis deebisuu danda'a. Kan ishiitti gammadaa jirtanillee kan ishii dhawaa jechaa jirtanillee isiniif kaffala guyyaa tokko waaqayyoon jechuudha. Waaqayyo guyyaa qaba waan hundumaafu obsanii eeggachuu qanoo koo biyyee sichaa salphattu haadhoo koo maatii keetiif firoottan keetiif jajjabinna haa kennu waan jennu dhabne garaan nu qubate maal godhuree lubbuu biyyeen galabaa matii irraa haran jedhaa nagaan boqadhu haadhoo koo.